Aangoni kabdi kabdi bareda kaste yero bay holola gara gara tu gegge fama dimma kana rati dimma kana kulkulle sungari da wanna tef jede tani sababi insa mali fi TPLF junta no te ben walumati sam ben junta ta usani ulit ulit sam gerundinu gerundinu ya opinionis TPLF ana ma fakenya ka fakenya te gafi mata kunna makaba si yumas fini TPLF ke salamichi ajefa me kuni ethiopia ke seti wogari dama fi na ma haja alaga ge satre ko mo foreign ministry tre ya bakka nama hidhuun turre bakka nama ajjeesuun turre yaa so yummas finii fi abbaa duulaa gammadaa yoo wal bira qabde standardii kamiin iyyuu yakkamaa kan ta'u abbaa duulaadha standardii kamiin iyyuu oromoodhaaf Itoophiyaa hundaaf standardii kamiinu sitti akka yakkaatti yoo ilaalte har'a garuu abbaan duulaa